Allahu keessan akbar. Rabbi si haa fattaru addunyaa Allahu akhiraa. akbar. Rabbi si haa Hin fattaru. saalfatin abboo bakka geettetti hin Baabaa isin saalfatin. akkami makiinaa diimtuu gaafattan? Makiinaan diimtuun ta'a asliitii teessanii miti. Guyyaa Galchi. isin saalfachiisin bakka geettetti hin saalfatin. Rabbiin ol si haa Nasiin fuudhu. harkisuu. Akbar abdii sabaa galatoomi galatoomi abdii sabaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Abbo Rabbi mataa ol si haa qabu abdii sabaa Rabbi mataa ol si haa qabu. Galatoomi Abdii Rabbi galatoomi. si haa Allahu akbar. Allahu Rabbi si haa mul'isu mul'adhu alama keessatti abbo bismillaahi rahmaani rahiim. Alama zarratti Rabbi si haa mul'isu waan kee Rabbi haa dubbatu. Rabbi waan kee haa dubbatu. Hajaa tee ta beennu san Rabbi walis si haa qabu. Hajaa tan tee ta'aniifati waliin beennu san Rabbi walis si haa qabu dafeeti. Rakkate jama'an bargooddanyoonni kan kee beekuuf hajaa san rakkatan isinitti himaan jiru. Allahu akbar. Allahu akbar. Muraada kee Rabbi si haa qabu. Nus kanatti hunda isaaniitu yaa Rabbi milkeessa. Du'aayii gootanii konkolaataa leenci goona kararraa kaa sheexaanni. Garuu sheexaanni kararraa kaasuuf nama imaana qabu goota barbaachisa. Du'aayii jabduu barbaachisa. Isinillee laaftan sheexaanni uummata injifate jechuudha. Nama 3000 meeqa kana injifatee ari'ee ari'ee manatti raffise kun nama 2300 galche. Cufufaa du'aa keessa. Xumurtee? Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Warri obboleeyyan keenya ammaan tan if qabattan insha Allah if qabattanii qofa dhiisuu osoo hin taane insha Allah waan kana galmaan gahaadha. Namni waan takka if qabatee waan san galmaan gahuu baate si galtee insha Allah dhoorkaadha akka shari'aa islaamatti. Kanaafuu bakkaan gahan isin jechuu barbaada warri gartee ammaan tana waan dandeessan hunda keessan harka diriirsitan insha Allah ilaa yawmiddiinitti Rabbi isin haa milkeessu. Milkii biyya lamaanii Rabbi isin haa milkeessu. Qabeenya gartee halaal Rabbi isin bira haa gootu. Hunda keessanuu Rabbi isin haa gammachiisu gammachuu biyya lamaanii. Insha Allah isinillee gartee makiinaa akhiraa kanatti gartee siraat irraan itti barartan Rabbi isinitti haa bitu. Warra gartee addunyaa fi akhiraa milkaa'e Rabbi isin haa taasisu. Harkata booda dhabni hin jirre, jaalalata booda jibbansi hin jirre, fayyaa booda dhibdiin hin jirre, gammachuu booda gadditiin hin jirre isin bira haa gootu. Alaamanni keessan haa bareedu. Aboo bultiin isinii haa bareedu. Alaa isin haa beekan, manaa isin haa beekan, gammachuu biyya lamaanii Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbiin hunda keessanuu bakka irraa baaftan dacha dachaan godhee Rabbitti halaaliin bakka isin haa buusu. Sallallahu wasallim ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad. Hirmaadhaa obboleeyyan keenya insha Allah. Leencaan malee socho'aan illee jirtu, leencaan malee illee qajeelaan jirtu, leenca tokko laazim bakka seenne seennee haa fuunu. San booda ofiinuu qajeelan. Soddaa. Nasri mucaa kana hunduma keessanuu ni jaaladha. Asliillee ni jaaladha. Baabaallee akkasuma jaaladha. Rabbiif jecha hunduma keessan jaaladha. So har'a immoo baabaa guyyaa tokko maqaa isaaniitiin waan iyyadhee sanillee waan jenne ture. Har'a immoo maqaa Nasriitiin mucaan kun baay'ee baay'ee jaaladha. Baay'ee kabajaanii maqaa isaatiin birrii Itoophiyaa 6000. Masha Allah. Rabbi sana fayyaa, Rabbi sana. Ulfaadhu galatoomi haadha. Rabbi bakka sii haa buusu. Akaawuntiin screenshot godhatte? Hin goranne. Muraada kee Rabbi sii haa buusu $200. Jazakallahu khairan Rabbi jazaa isinii haa deebu. Ulfaadhaa galatooma. Amiin. Bakulee mul'isiif kun screenshot godhatte. Rabbi barakaa sii haa godhu bismillah. Duniyaa tee keessa Rabbi barakaa sii haa qabu. Waan ati hawwite hunda Rabbi wali sii haa qabu. Muhammadan da'uun bira dhaabbataa hamma dandeettaniin bira dhaabadhaa. Abshiraa isinillee ilmaan kiyya mooraaliin isin hin tuqin gaafa garii akkana. Inshallah makiinaan ammoo hin bitamti. Torbaan illee hin geettu hin bitamti. Illee bitu. Ni bitamti konkolaataan inshallah yoo Rabbi jedhe. Risitii Doktor eenyu As erguu Doktor danda'a? Asli yookaan Nasri ergi nama tokko rakkinni hin jiru inshallah. Waan bilbila jara lameen iyyuu qabu gara biraatiin garuu erguu danda'a isaanii erguu danda'an rakkoon Yeroo qabu. deebisaa fi waan nama keessaan ergaa amma tiktookiin ergaa Walirraa jira. qabna follow jara lameen irraa iyyuu. Ergi homaa Ayyee. as jala jirtanii faamiliin guutuun as jala jirtanii makiinaa daalatti Makiinaa daalatti miti diimtuu. Jazakallahu khairan dhiisaa tunuu Waan qabu harka kenna abboo saree waan qabu kenna. Mana dodaaraa keessa gangalattumaan nu gooti makiinaan laa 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 laa. Wallahi ta shabaaba Yoo Rabbi si haa kennisiise qabu. Baabaa irratti deebisi. Na dafa. Kunoo maqaa keessan Allahu kenna. Rabbi si haa fattaru addunyaa Allahu akhiraa. akbar. Rabbi si haa Hin fattaru. saalfatin abboo bakka geettetti hin Baabaa isin saalfatin. akkami makiinaa diimtuu gaafattan? Makiinaan diimtuun ta'a asliitii teessanii miti. La ilaha illallah. La Yaa ilaha wallahi. illallah. Tole naa galatoonfadhaa nama kana. Namni 2500 illee follow naa godha. Leenca naa kenne namni kun har'a. Har'a Nasri guyyaan galchi. isin saalfachiisin bakka geettetti hin saalfatin. Rabbiin ol si haa Nasiin fuudhu. si harkisuu networkiin qabdu. Ijoolleen chipsiin akka kennite. Muftiin agarre. Allahu akbar Rabbi galatoomii galatoomii. Allahu akbar. Allahu akbar. Abbo Rabbi mataa ol si haa qabu abdii sabaa Rabbi mataa ol si haa qabu. Galatoomii galatoomii. Allahu akbar. Allahu Rabbi si haa mul'isu mul'adhu alama keessatti abbo bismillahi rahmaani rahiim. Alama zarratti Rabbi si haa mul'isu waan kee Rabbi haa dubbatu. Rabbi waan kee haa dubbatu. Hajaa tee ta beennu san Rabbi walis si haa qabu. Hajaa tan tee ta'aniifati waliin beennu san Rabbi walis si haa qabu dafeeti. Rakkate jama'an bargooddanyoonni kan kee beekuuf hajaa san rakkatan isinitti himaan jiru. Allahu akbar. Allahu akbar. Muraada kee Rabbi si haa qabu. Hajaa tee mara Rabbi si haa fixu abbo. Rabbi walitti isinii haa qabu wallahi. Haanidha. Rabbi walitti isinii haa qabu. Kanaaf leenci kan akkatti ka ulfaata. Na'aa bar na jibbaniiranii jedhee abdii kutadhee abdiin ol na qabe. Na'aa Gabaadhaa bakka gaa isa moo shayxaanni kararraa ka'e. Allahu akbar. Amma tana bicha 100,000 itti naa guutaati annasri dabarsaati. 100,000 itti naa guutaati. Abdii kana dhugamatti gadi qabaa du'aayii godhaa fi kaleessa illee nu waliin dadhabaa ture kana durallee takka bakka Oromoon geette hafee hin Galatoomii galatoomii. Shani galchisan harkumaan irraan taa'ina. Xiyyaara sadiitti gara kun harkumaan irraan taa'ina wal Dafa gargaara. dafa. Maqaa kiyyaan 100,000 naa guutaati. Dafa nasri dabarsina. Ariifadhaa kaa.